Sagantaan baninsa ji'a nageenya saayibarii biyyaalessaa sadaffaa bakka ministeerri muummee itti aanaa fi ministeerri dhimma alaa Dammaqaa Mokonnin argamanitti adeemsifame. Sagantichi mata duree nageenyi saayibarii qinda'aan birmadummaa biyyaaf jedhuun gaggeeffame. Ji'a nageenya saayibarii sadaffaa kana keessaa hawaasaa fi dhaabbilee gama nageenya saayibariin hubannoo uumuun gamaatti dhaabbileen mootummaa fi miti mootummaa saaxilamummaa nageenya saayibarii isaanii beekanii akka irraa of qusatan damee dhuunfaa gahee nageenya saayibariif qabu hubachuun gumaacha isaa akka dabaluu fi dhimmi saayibarii akka dhimma murteessaatti akka fudhatamu. Hojii hubannoo uumuu fi jajjabeessuu ni hojjetama jedhan ministeerri muummee itti aanaa fi ministeerri dhimma alaa Dammaqaa Mokonnin. የሀገራችን ሉዓላዊነት አንዱ መገለጫ የሳይበር ምህዳሩ agarsiistuun birmadummaa biyya keenyaa inni tokko nageenya saayibarii yoo ta'u damee kanaan biyyoota biroo waliin qindoominaan hojjechuutu nurra jira. Kanaan walqabatee nageenyi saayibarii hojii keenya haalan sochoonee akka hojjennu nu gargaara. Kanaafuu damee dhuunfaa jajjabeessuu fi teeknoolojiif dandeettii uumamaa dargaggoonni qaban haalan beekuuf jajjabeessuu fi dandeettii qaban ofii isaaniif hawaasa isaaniif akka oolchan itti fayyadamuu fi guddisuun barbaachisaadha. ji'i nageenya saayibarii Itoophiyaatti yeroo sadaffaaf kabajamaa jiru irra guddaan damee kanaan sadarkaa addunyaan irra gahee gamaaggamuun olaantummaa odeeffannoo fi faayidaa biyyaalessaa keenya eegsisuuf ijaarsa misooma bu'uuraa murteessoo abbummaa teeknooloojiif beekumsaa walta'insaa fi qindoominaa irratti akka hojjetamu ibsan. Biyyi keenya dhaabbilee garaagaraa hundeessuuf fayyadamummaa diijitaalawaa dhugeessuuf hojiilee hedduu hojjetaa turteerti. Teeknooloojiin diijitaalaa guddina dinagdee keessatti gahee guddaa waan qabuuf qindoomina dhaabbilee kan barbaadudha. Kanaafuu biyyi keenya istiraatiijii ce'umsa dijitaalaa dameewwan afur irratti xiyyeeffannoon hojjechaa jirti. Kunneenis damee qonnaa, indastirii, tajaajila odeeffannoo hundee godhataa fi damee turizimiiti. Baadijitaal Itoophiyaa 2025 biyyi keenya karoora istiraatiijii dijitaalaa bara 2020tti dammaqinaan hirmaachuun dinagdee hunda galeessa ishee mirkaneessuuf mootummaan xiyyeeffannoo olaanaa kennuudhaan hojiilee boonsaa hojjechuu irratti argama. Jiinni saayibarii Itoophiyaa sadaffaan kun mata duree nageenya saayibarii qindaa'an birmadummaa biyyaaf jedhuun moggaafneerra. Birmadummaan nageenya saayibarii biyya keenyaa mirkaneessuu fi fayyadamummaa keenya eegsisuuf ammoo tumsi dhaabbata tokkoo gahaa waan hin taaneef tumsa dhaabbilee mootummaa fi dhuunfaa ni gaafata. Saganticha irratti dhaabbileen dhuunfaa damee nageenya saayibarii irratti bobba'an kubbaaniyaawwan jalqaba irratti argaman dhaabbilee siivilii, hooggantoonni mootummaa olaanoo naannoo federaalaa, dhaabbileen faayinaansii, qorattoonni, dhaabbileen barnoota olaanoo fi abbootiin qabeenyaa damee kanarra jiran irratti hirmaataniiru. Ji'i saayibarii ji'a onkoloolessa keessa sadarkaa idil-addunyaatti duula nageenya saayibarii ol kaasuu fi sagantaa sosochii duula hubannoo nageenya saayibarii uumuuf yaadamee adeemsifamudha. Ji'i nageenya saayibarii sadarkaa Itoophiyaatti yeroo sadaffaaf sadarkaa idil-addunyaatti immoo yeroo 19ffaaf kabajame.